Baakeenyaa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Humni guutaminsa hafuura kee maqaa Yesuusiin saba kanarraa ta'u. Saba kee ati guuti. Dhaloonni kun hafuura kee naa guutaman. Dhaloonni kun hafuura kee naa jijjiiraman. Kaleessa kan hin geeddaramne. Kaleessa kan hin jijjiiramne. Kaleessa hafuura kee kan hin tuqamne. Kaleessa humna kee kan hin tuqamne. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hafuura kee naa tuqaman. Hafuura kee naa jijjiiraman. Hafuura kee naa geeddaraman. Dhaloonni kun sabni kun gara makara. Haaromsi addaa tokko. Guutaminsi addaa tokko. Saba kanarra haa dhufu. Geeddarumsi haa dhufu. Konfiraansii kanarratti hirmaachaa warri turan. Sagantaa kanarratti warri hirmaachaa turan. Guutaminsi addaa tokkoon guutamanii. Humna sagalee keen guutamanii. Humna hafuura keen guutamanii. Kana booda tajaajila haaraa akka tajaajilan. Faarfannaa haaraa akka tajaajilan. Kadhata haaraa akka kadhatan. Humni isaanii akka haara'u. Anuunan geeddarame. Anuunan jijjiirame. Dhugaa ani ofirratti akka dhugaa baane. Walii isaaniif akka dhugaa baane. Sin kadhadha yaa Waaqayyoo. Dhaloota kana geeddare. Waaqayyoo dhaloota geeddaru qaba. Waaqayyoo dhaloota jijjiiru qaba. Waaqayyoo dhaloota ija isaanii mul'ata isaanii banuu qaba. Waaqayyoo dhaloota kennaa garaa garaatti kennu qaba. Dhalootan geeddaruun qaba naan jedhe Waaqayyoo. Dhaloota jijjiiruun qaba. Dhaloota naaressuun qaba. Dhaloota qodaa kolfina godhadhuun qaba. Dhaloota ergadhuun qaba. Maakaaturraa laabaatii kurroojenene glooriyaa. Ganama kana Waaqayyo si ergachuu barbaada. Ganama kana Waaqayyo qodaa isaa si godhachuu barbaada. Ganama kana Waaqayyo qodaa ulfina isaa si godhachuu barbaada. Eloo eessa jirta? Harka kee ol kaasi, harka keessan ol kaasaa. Hafuura abbaa koo sin eebbisaa. Hafuura Waaqayyoon siniif kadhadhaa. Maashilaatii loorii jaanaa maakauntaariyaa. Elaa hafuura haaraatiin. Hafuura qulqulluudhaan kan guutamantu jiru. Humna Waaqayyoon kan tuqamantu jiru. Yesus yaadinaa. Yesus yaadinaa. Yesus yaadinaa. ተቀበሉ በጌታ በኢየሱስ። ተሞሉ በጌታ በኢየሱስ። በመንፈስ ቅዱስ በእግዚአብሔር ኃይል በእግዚአብሔር ኃይል በእግዚአብሔር ጸጋ ተሞሉ። ተቀበሉ በጌታ በኢየሱስ። ፉደዳ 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 በቃ ኢየሱስ ስረት ያድፉ ጅሬኛ ኬረት ያድፉ ኬሰነሙማ ኬረት ያድፉ ኤኙማ ኬረት ያድፉ ከንስጅጅሩ nama kan si taasisu, kan si geeddaru. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Elsaayin jijjiire. Elsaayin jijjiire. Elsaayi dinqii fuudhee bahe. Eeliyaas wajjiniin bu'e. Ayyaana dachaa kan Eeliyaas irra ture fudhatee bahe. Ilaa ganama kana sittan hima. Ayyaana dachaatiin akkatti dhibamtu. Dinqii dachaa tokko akkatti dhibamtu. Seenaa kee kan geeddaru. Yesus geetaanu. Ilaalootan geeddaruun qaba. Alootan jijjiiruun qaba naan jedha Waaqayyo. Weeraa tokko poosa. Malaadiina murraa jiinimii goontaariyaa. Wangeela kana. Humnaan kan lallabani. Wangeela kana gootummaatiin kan lallabani. Guddummaa Waaqayyoo gootummaa kan dubbatani. Sodaa tokko malee, qaanii tokko malee, leeyyoo tokko malee, deebii kan jedhan, sirradhu kan jedhan. Haleluuyaa. Waaqayyoola. Dhaloota dhibee kaasa. Dhaloota dhibee kaasa. Dhaloota dhibee kaasa. Sobduudhaan sobduu kan jedhan. Ejjituudhaan ejjituu kan jedhan. Hattuudhaan hattuu kan jedhan. Deebii kan jedhan. Dhaloota kan sirreessan. Kan waliin aanii lallaban. Kan waliin aanii faarsan. Kan waliin aanii tajaajilan otoo hin ta'in. Dhaloota dhugaaf dhaabbatan. Dhaloota dhugaaf dhaabbatan. Dhugaaf dhugaatti kan dubbatan. Ijaaf ijatti kan dubbatan. Ela sirra dhufaa jira obboleettii koo. Ela sirra dhufaa jira harki Waaqayyoo. Ela sirra dhufaa jira furri Waaqayyoo. Maakaaturraa laabaatii kiroojen taarii baalaariyaa.
ኢየሱስ ጌታ ነው። ፍረዳ humna guddaatu narra dhufaa jira. Fura waaqayyootu narra dhufaa jira. Sirra haa dhufu. Seenaa kee kan jijjiiru nama kan si taasisu maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin. Inni Dibooraa irra dhufe, inni Asteer irra dhufe, inni Iyyuu irra dhufe, inni Eeliyaas irra, Eelsaa irra dhufe. Ganama kana maqaa Yesuusiin sirraa dhufu. Fudhadhaa kan tajaajiltan fudhadhaa, kan lallabdan, kan faarsitan, kan barsiistan fudhadhaa. Xinnoo guddaa wallaalaa beekaa jiru hafuurri waaqayyoo kan qophaa'e, kan isa barbaadeef hin dhufanni. Innoo birrii hin barbaadu, qarshii amma kana naaf isiin hin jedhu, gubboos hin barbaadu, laphee bakee barbaada, keessa kee barbaada. Himmee bal'isa erga keega fudhadhuga, ela fudhadhu maasuulaatii gilooriyaa ela afaan haaraatii dela afaan haaraatii kan dubbachiisu jira namoota la afaan haaraa kan isaan dubbachiisu dubbadhu sodaatii dubbadhu huma keessatti dubbadhu goluma jirtu keessatti dubbadhu dhagaa tuuraa dhaabaa toroloo didiibii gaassa dubbadhu la abidda dargalan abidda namoota irra bubbuu ciccite namoota irra bubbuu maali jennaan hafuura godha maali jennaan humna godha maali jennaan dibatadha kennaa godha abiddaan irraan buudha humna koon irraan buufadha ijoollee koorela jedha waaqayyo ganama kana abiddaan tuqamanii kan baan jiru ganama kana humna fuula qulqulluudhaan tuqamanii kan baan jiru wiikaaturraa laabaatiyaa boor lallabaaf kan qophaa'ani boor wal ergaa garaagaraaf kan qophaa'ani boor dinqii waaqayyo kan isaan irra ta'u humni isaanii kan haara'u kaleessa dabeessa kan turan kaleessa dabeetti kan turan jaagna kan tan akka Phexros miikoo toroo loboodoo doomoo kulaariyaa riipaatii kaaposa fudhadhaa maqaa Yesuusiin fudhadhaa namoonni baay'ee fudhachaa jiru shalabalaba gantoora didibiga roolabalaba denama kiloorii lebe jeneme kilaariyaa haleluya say miidhagina keenya Yesuus simboo keenya miidhagina keenya fuula qulqulluun fudhadhaa isa malee bareedinni hin jiru isa malee ulfinni hin jiru isa malee kabajni hin jiru wow Yesuus ilma waaqayyo fuula waaqayyo harka waaqayyo darbi irree waaqayyo darbi humna waaqayyo darbi sinirra haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoos. Haleluyaa. Namootan galataaf dhaabuun qaba jedhe waaqayyo. Namootan seenaatti jijjiiree galameetti jijjiiree dubbiitti jijjiiree bareecheen dhaabuun qaba. Fuula kun kan irra taasisu ayyaana koo kan irra taasisu. Akkas jedhii saba kootti naaf dubbadhu jedha waaqayyo. Ijoollee koona dhagahaa. Ijoollee koona sodaadhaa. Ijoollee koona barbaadaa. Aloonni baay'een jedha waaqayyo. Na dhiisee karaatti deebi'eera. Aloonni baay'een jedha waaqayyo. Qullaa bu'eera. Aloonni baay'een jedha waaqayyo. Yaana koo lafa buusee. Mul'ata koo lafa buusee. Ayyaananitti laadhi lafa buusee. Qullaa fiigaa jira. Qullaa tajaajilaa jira. Qullaa faarfataa jira. Qullaa lallabaa jira. Namoota baay'ee qullaa buusanii akka maraatummaa fiigannaa ilaalchisa waaqayyo. Akka maraatu warra ta'ani. Maal jennaa waaqayyo akkasnaan. Aloota baay'eetu qullaa bu'e. Aloota baay'ee kaniin abdadhu. Aloota baay'ee kaniin eeggadhu. Eessa ga'u jedhee kaniin eeggadhu. Lafa kam ga'u jedhee kaniin eeggadhu. Na jalaa qullaa bu'an. Qullaa kan fiigan. Biyya lafaa keessa kan bu'an. Jidanaa hojii seexanaa keessa kan bu'an. Cubbuu keessa kan bu'an. Gad kan kaatan. Waan qaban waan dhiisan kan hin beekne. Aloota baay'eetu jiru naan jedhe waaqayyo. Maali rennaan gooftaan akkas naan jedha. Gara kootti haa deebi'an. Yoo gara kootti deebi'an. Yoo gara yaada kootti deebi'an. Fuula koon isaaniif deebisa. Yoo gara kootti deebi'an. Qullaa isaanii nan dhoksa. Yoo gara kootti deebi'an. Ayyaana koon itti uwwisa. Fuula koon itti uwwisa. Gara kootti akka isaan deebi'an naaf dubbadhu jedha waaqayyo. Dhaloota baay'eetu nagane jedha waaqayyo. Narkaa nyaatanii naganani. Narkaa dhuganii naganani. Walirratti kan kaantu baay'ate jedha waaqayyo. Walirratti kan kaani. Poleetti isaanii poleessa isaanii irratti kan kaani. Walii isaanii irratti kan kaani.
hundumtuu yaada mataasaa qabatee kan fiigu yaada koo hiise hundumtuu yaada mataasaa qabatee kan fiigutu baay'atee mana koo keessatti jedha Waaqayyo. Tona tajaajiluu qabanii, tolfina koo dubbachuu qabanii, gara yaada mataa isaaniitti kan deebi'ani, gara maqaa wal balleessuu, maqaa wal salphisuutti kan deebi'ani, gara fuura hin taanetti kan deebi'an, gara xuraa'ummaatti kan deeman baay'eetu jiru jedha Waaqayyo. Maali reennaan gooftaan akkas naan jedha. Kana booda naan jedha Waaqayyo. Warra na salphisan nan salphisa. Warra na ulfeessan nan ulfeessa. Dhagahaa jedha Waaqayyo. Ani kana booda jedha Hafuurri Qulqulluun akka kaleessaatti ijoollee koo ilaalu. Akka kaleessaatti warra na tajaajilan ilaalu. Kana booddee jedha Waaqayyo. Hangan obsu obseera. Hangan dubbadhu dubbadheera. Kana booddee ani dhaabbadhee ilaalu. Warra maqaa koo salphisan. Warra maqaa ijoollee koo salphisan. Warra oliif gad kaatan akka saree maraatuu qullaa buusanii warra oliif gad kaatani. Warra dubbiif kaatan, warra hololaaf kaatani. Kana booda naan jedha Waaqayyo. Warra na salphisan nan salphisa. Warra mana koo salphisan nan salphisa. Warra ijoollee koo salphisan nan salphisa. Awwaarri daalloo ila argita. Warra na salphisan nan salphisa. Deebi'aa jedha Waaqayyo. Namoota 50 tanas gidduudhaa gara kootti deebi'aa jedha. Tamalasu ወደኔ ተመለሱ ካልተመለሳችሁ ትዋረዳላችሁ ይለኛል እግዚአብሔር መንፈስ። እንዴቢተን ታናን gara kootti እንዴቢተን ታናን እንሰልpat ነንስን ሰልphisa jedha Waaqayyo. Ani beeku gooftaan koo akkas naan jedha. Namoota 50 gidduudhaa gara kootti deebi'aa. Kaan jedha Waaqayyo otoo sabanii kan tajaajilan. Kaan jedha Waaqayyo daandiin taane irra too jiranii. Maqaa toorraa laabaatiyaa ila namoota tokko tokko keessatti dhiigan argaa afaan isaanii keessa dhiigan foon ciccitaa ila maali jennaa Waaqayyo afaan isaanii jallinaan kan guuteettu jiru. Arrabni isaanii jallinaan kan guute, afaan isaanii jallinaan kan guute, hamiidhaan kan guute, afaan isaanii sobaan kan guute, dhiiga namaa kan xuuxan, dhiiga namaa kan nyaatan. Akkas jechuun dhiiga kan dhugdu otoo hin ta'in maqaan namaa, maqaan abaluu, waa'ee abaluu afaan kee keessa kan guute, waa'ee nama kan hin ciifne jallinaan kan guute afaan kee, afaan namootaa, afaan dhaloota jallinaan kan guuteetu jiru as gidduu naan jedha Waaqayyo. Maali jennaa Waaqayyo gara kootti yoo deebi'an isa kana keessaa tufsiiseeni, jallina keessaa tufsiiseen, hammeenya keessaa tufsiiseeni. Ani immoo jedha Waaqayyo gaarummaa koon ilaala, hafuura koon isaan guuteen gara qajeelinaatti isaan deebisa, gara gaarummaatti isaan deebisa naan jedha Waaqayyo. Yoo didan naan jedha Waaqayyo. Yoo didan naan jedha ila kana booda warri nan dhageenye ila akka guutuu biyyittiitti Waaqayyo irratti dubbata. Akka guutuu biyyittiitti, akka Itoophiyaatti, akka addunyaatti, akka guutuu biyya lafaatti natti dubbata Waaqayyo. Kana booda naan jedha Waaqayyo. Kana booda ከእንግዲህ በኋላ warra nan dhageenye irratti harka koon diriirsa. Warra didan lafarraa nan kaasa, du'aan nan kaasa, bifa garaa garaatiin nan kaasa. Dhukkuba fakkeessee, rakkina fakkeesseen dhalootan ittiin lafarraa kaasuu qaba. Kanaaf jedha Waaqayyo gara kootti warra deebi'uu qaban haa deebi'an. Dhalootan na sodaachuu dide, dhalootan na kabajuu dide, dhalootan na ulfeessuu dide, ulfina mataasaaf fiigan hundumtuu, kabaja mataasaaf fiigan hundumtuu naan jedha Waaqayyo. Kanaaf gara kootti haa deebi'an, gara kootti haa deebi'an. As gidduudhaa otoo sagaagalanii, otoo ejjanii kan deddeebi'antu jiru naan jedha Waaqayyo. Otoo sobanii, otoo waliin aacaa barbaranii as gidduu kan deddeebi'antu jiru naan jedha Waaqayyo. Kanaaf maali reennan gara kootti deebi'aa jedhee itti naaf dubbadhu naan jedha Waaqayyo. Lapheen isaanii warra na'e, jireenyi isaanii warra na'e gara kootti deebi'ee fayyinatu isaaniif ta'a, nagaatu isaaniif ta'a. Garuu naan jedha Waaqayyo asuma gidduutti laphee jaboota kan ta'antu jiru. Lapheen isaanii danda'annaa kan ta'e maal jedha kun immoo eessaa fidee haasa'a kun immoo kan jedhantu jiru naan jedha Waaqayyo. Kaleessa sitti dubbadhee hin deebine, kaleessa sitti haasa'ee hin deebine, abjuudhaan isaanitti dubbadhee hin deebine, bifa garaa garaatiin itti dubbadhee hin deebine. Amma sadhumaatti naaf himi naan jedha Waaqayyo. Deebi'aa gara kootti, deebi'aa gara kootti. Hin deebita yoo ta'e boolla si eeggata, hin deebitu yoo ta'e badiisa si eeggata jedhii itti dubbadhu jedha Waaqayyo. Laatii karuu, laatii maaluu, laabaatii kilooriyaa kanarratti qoosantu jiru jedha Waaqayyo. Kanarratti qoosan, kanarratti baacan, ulfina koo irratti kan qoosan, ulfina koo irratti kan qoosan, kan baacan. Waaqayyo irratti qoosuu, Waaqayyo irratti baacuu jechuun akka dubbii sagalee Waaqayyootti jiraachuu dhiisu jechuudha. Akka dubbii Waaqayyootti jiraachuu dhiisu jechuudha. Waaqayyo irratti qoosuu
Baachuu jechuun irratti baacuu jechuun maakaatooraa laabaatiyaa ganama kana maqaa Yesuus Kiristoosin deebi'aa gara Waaqayyootti hin deebina aloonni hin deebina xinnaaf guddaan hin deebina hafuurri Waaqayyo gaafa nama guutu gara Waaqayyootti nama deebisa gara Kiristoositti si deebisa gara yaada Waaqayyootti si deebisa gara eebba Waaqayyootti si deebisa gara haaromsaatti si deebisa gara geeddarumsaatti si deebisa gara jijjiiramsaatti si deebisa. Haleluuyaa. Saamu'eeliin warra na ulfeessaa warra na salphisaa jedhe Waaqayyo. Har'as Waaqayyo isa kana dubbachaa jira. Warra na kabajan nan kabajaa warra na ulfeessaa. Waaqayyo akkas naan jedha. Nama tokko illee yoon argadhe ulfina koo nan mul'isa. Nama 1000 barbaadamini nama 100 barbaadamini tokkoon argadhe kan ulfina koo ittiin mul'isu as gidduudhaa saba kana gidduudhaa waldoolii kana gidduudhaa nama tokkoon argadhe ulfina koo mul'isa. Ittiin hojii koo hojjedha. Ittiin kan hin salphisuun salphisa. Ittiin kan hin qaanessu nan qaanessa. Ittiin kan hin leeyyaasisu nan leeyyaasisa. Amiin jedhaa sabni kun. Haleluuyaa. Waaqayyo akkas naan jedha. Biyyattii Itoophiyaa kana keessatti harka koo mul'isa. Itoophiyaaf harka koo lakkaasa. Itoophiyaaf bara haaromsaatu ga'e. Itoophiyaaf bara haaromsaatu ta'a. Itoophiyaa nan yaadadha. Itoophiyaatti amma dukkanaa'e isheef bari'uuf jira. Itoophiyaatti amma lolli isheetti baay'ate. Nagaan isheef ta'uudhaaf jira. Boojuun ishee saamame boojuun ishee deebi'uuf jira. Saba kootti dubbadhu, biyyattiitti dubbadhu naan jedha Waaqayyo Gooftaan. Edaa waa'ee biyyattii Itoophiyaa kanaaf baay'een bo'anii kan na kadhatantu jiru jedha Waaqayyo. Waa'ee biyya koo Itoophiyaa bo'anii kan na kadhatan. Mimmaan buusanii kan na kadhatan. Xinnaan na kadhata, guddaan na kadhata, wallaalaan na kadhata. Hunduu yaa Waaqayyo jedhee gara kootti dhiyya. Maali yaa Waaqayyo? Maalatoo biyya hin jirtu maali yaa Gooftaa kan jedhani. Waaqessuun keenya si tajaajiluun keenya akkasumaan kan jedhantu jiru aloonni naan jedha Waaqayyo. Elaamee naan jedhe Waaqayyo akkas jedhee dubbadhu. Yeroo xiqqootu naafe yeroo xiqqoo booda haaromsa guddaatu biyyattii keessatti ta'a. Geeddarumsa guddaatu biyyattii keessatti ta'a. Injifannoo guddaatu biyyattii keessatti ta'a. Bineensicha hamaa biyya keessaa rukuteen bineensicha hamaa Itoophiyaa keessaa rukuteen Itoophiyaaf nagaan Itoophiyaaf aara galfeen buusa. Itoophiyaa keessaa burqaa qulqulluu laga qulqulluu eebba qulqulluu nan dhangalaasa. Itoophiyaa keessa akkasan arga bishaan qulqulluu yeroo inni yaa'u laga qulqulluu yeroo inni yaa'u lagdi qulqulluu kana namoonni baay'een dhuganii uffee kan jedhani kan itti aara galfatan bishaan kana uffee kan jedhani. Lafa lalisaa muka lalisaan arga muka lalisaa kana keessa bishaan yeroo yaa'u laga lalisaa keessa namoonni danuun dhuganii yeroo aara galfatan maali jennaan akkas na jedha Waaqayyo. Bishaan kun lagni kun eebba koodha hafuura koodha eebban biyyattiidhaaf qabudha nagaan biyyattiidhaaf qabudha. Warri dhugan kun immoo saba koodha saba Itoophiyaadha. Yeroo itti aara galfatan uffee yeroo jedhani hojjetee namni yeroo uffee jedhu baratee yeroo uffee jedhu gaa'ila godhatee yeroo uffee jedhu tajaajilee yeroo uffee jedhu nan fida. Itoophiyaaf baran fida. Itoophiyaaf yeroo fida. Xinnaa guddaaf yeroo fida. Hingaa naan jedha Waaqayyo. Barri gaddaa hingaa biyya koorraa. Barri boo'ichaa hingaa. Alootaa na kadhadhaa jedha Waaqayyo. Saba koo na kadhadhaa jedha Waaqayyo. Ani nan kaa biyyattiidhaaf. Ani nan dubbadha biyyattiidhaaf. Hamaaf soba adda baasuudhaaf. Hamaaf gaarii adda baasuudhaaf. Galabaaf callaa adda baasuudhaaf annan kaa sobdoota addan baasa. Waliinootota addan baasa. Fakkeessitoota addan baasa. Ani ulfina koof nan kadha jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. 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 Fuudhaa Waaqayyo akkas naan jedha. Geeddarumsi guddaan biyyattii keessatti akka ta'u aloonni Itoophiyaa keessaa bahanii akka mul'atan barnootaan akka mul'atan addunyaa kanarratti beekamtii kan argatan Itoophiyaa keessaa booroftaan saayinsistoota gurguddoota kan ta'an qorattoota gurguddoota kan ta'an Itoophiyaa keessaa paayiletoonni kan ba'an xayyaara kan badaliisan saayinsistii qorattoota garaagaraa kan ta'an qorattoota madiisinii kan ta'an qorattoota biyya lafaa kan ta'an qorattoota siyaasaa kan ta'an Itoophiyaa keessaa sammuun isaanii banaa kan ta'e barattoota ciccimoota barattoota qoomcoota waalaa tokko roodonoo moroloo bogoon toroloo bajjiniin kilaariyaa elaanaan jedhaa Itoophiyaa keessaa handhuura Oromiyaa keessaa falaffaleen baasa addunyaa polpaaseen mul'isa aloota jiran keessaa aloota Itoophiyaa keessaa naannolee keessaa nan baasa harka caalu Oromiyaa keessaa saayinsistoonni kan ba'an beektoonni
كمباني أيوني كمباني الدنيا كناف كنتاني لا كاتو راجينا موريا يا هاليلويا هاليلويا يا إلسايت دبتشا جرا ميجو بلوتا كوفورا واك أيو دبتشا جرا إرقا خنا قبطا بريفتا قبطا رتس كرتا واك أيو روتني إثيوبيا كيدرو روتني إثيوبيا والباسي ملبسو تكاينا جدا واك أيو هاليلويا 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 يا بر أرم ساتو تاجري واك أيو إثيوبيا بركي درم ساتو تاجري واك أيو هاليلويا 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 أكسنان جدا فور كل إثيوبيا والباسي ملسا الدنيا والباسي ملسا إثيوبيا بيا مغاريسا أكشين تاتون غدا بيا مسوما أكشين تاتون غدا بيا جاللا بيا نغا أكشين تاتون غدا بيا بوجا بيا ورانا بيا لولاتون تاني كنا بوتنان جدا واك أيو يروسا Saakisa barasa waaqayyoo dhiirri kana yeroonsa kana booddee naan jedha waaqayyo Itoophiyaaf yeroo lalisummaa Itoophiyaaf yeroo nagaa Itoophiyaaf yeroo jaalalaa Itoophiyaaf yeroo birmaduu Itoophiyaaf yeroo bilisummaan taasisa. Biyyoota alaarraa biyyoota fagoorraa Itoophiyaa kan iyyaafatantu jiru. Itoophiyaan akkamittiin akkas taate Itoophiyaan akkamittiin kana taate kottaa gara Itoophiyaan kan jedhan turistoonni biyya alaa daawwattoonni biyya alaa mootonni biyya alaa gurguddoon biyya alaa hayyoonni biyya alaa yeroo kottaa Itoophiyaan daawwanna madda isheen qoranna ka'umsa isheen qoranna jedhanii fakkeenya yeroo fudhatanii gara biyya isaaniitti yeroo dhannoo fudhatanii yeroo experience fudhatantu jiru naan jedha waaqayyo. Itoophiyaa keessaa albuunni gurguddaan qabeenyi gurguddaan Itoophiyaa keessaa kan ba'u fandiin gurguddaan kan ba'u beekumsi gurguddaan kan ba'u qabeenyi gurguddaan kan ba'u mineraaliin gurguddaan yookaan albuunni oqataan qabeenyi oqataan gurguddaa Itoophiyaa keessaa yeroo ba'u wiilaatii kaapuuraa jiinaa mooraa laatii kirooveentaarii loosee perere begontara jina moria alleluia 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 la barota iddu kanilla qobsis barota baaye kanilla qobsis ne keessatti barota kudhan barota shan barota kudhan wal kanilla qobsis ne keessatti saa oli saa to waaqayyo Itoophiyaa waanan dalaguun qaba Itoophiyaa waanan hojjetuun qaba naan jedha waaqayyo Itoophiyaan gaanfa Afrikaa irratti ol baatee qashee mul'attu addunyaatti qashee baatee qashee mul'attu nan taasisa naan jedha waaqayyo alleluia alleluia ofirraa hafte biyya keessaa biyya diidaaf eebba qasheen taatu kabaja qasheen taatu ulfina Nakashentato, Wilari Vantura Labagatura Labajantari Labagantoro Lobadini Claria, Alleluia, Wakayo Nantasi Sananja era, Amen, Amen, Amen. Ununa Ulshu, Jirane, Jakatanu, Kenya Garga. Sochoa mudaan karaddaa barbaada yoo bifa lamaan hojjetaman tokkoon geeddaraa tokkommoo lafaan waaqayyo qotti dubbii isaa laata tokkotti immoo dubbii harkaa lafaadhaa eeggannoon nu barbaachisa eeggannoodhaan socho'aa eeggannoodhaan dubbadhaa eeggannoodhaan tajaajilaa noodhaanis gaggeessaa keessumaa hojii waaqayyoon hojjenna kan jettanii onlaayinii kanarraan kan tajaajiltanii eeggannoodhaan tajaajilaa eeggannoodhaanis barsiisaa dubbii sagalee waaqayyo hayyuma baanee onlaayinii irra baanee qabnu haasoo hin qabnu safuudhaan waaqayyo safuu qabaa yaa waaqayyo safuu qabaa kulluuf eeggannoo cimaa godhaa noo cimaa gochuu qabu namoonni asirraan tajaajiltanii onlaayinii irra gaafa biyyatti galtanii tajaajiluu qabdu onlaayinii qofarraan tajaajiltanii gaafa biyya galtanii baduu hin qabdan yoo eeggannoo goone fuula waaqayyo kana sirriitti yoo kabajne gaafa gadi buunusi fuurichi dhufaana ta'e hojjeta eeggannoodhaan haa tajaajilu eeggannoo godhadhaa maaliif ani eeggannoo godhadhaa jedha fuurri waaqayyo warra eeggannoo godhatanii waaqayyo eeggannoon godha warra eeggannoon goone immoo waaqayyo miila jalaa dha'uu danda'a iddoo gadhiisuu danda'u waaqayyo waan lamaa kan kana waan na jeeruuf irra deebiin dubbadhaa ammallee bara ulfeessa warra na salphisan immoo nan salphisaa jedha waaqayyo kun immoo mana isaa keessaa akka waaqayyo iddoo aarsaa isaarraa akka lallabdootarraa raajootarraa jaarsoliirraa geessitootarraa sirraa gadi kaa waaqayyo warra salphisa warra ulfeessan mana ulfeessaa inni kun immoo akka guutuu biyyattiitti ergaa nam tokko qofaa miti kun akka guutuu biyyattiitti namoota tajaajilan kamillee amantoota isaatu nama kamillee warra ulfeessaa waaqayyoon ulfeessaa salphisan immoo salphisa waaqayyo dhugaadha irra deebiin dubbadha namoonni baay'ee du'aa ka'uu danda'u tajaajiltoonni amantoonni baay'een akkaataa beekamne du'uu danda'u kana qofaa miti akkaataan ta'anii kan salphatan iddoo isaanii kan gadhiisan ayyaana isaanii kan gadhiisan kan badan jiraachuu danda'u naaf of eeggannoodhaan haa socho'onu
Waaqayyo ofii kollola gadi bu'eenaan jedheera waan ta'eef ofii kollola waan ana adda baasu addan baasa waan an gingilchu nan gingilcha warra soban warra waliin aan addan baasa ofuma ko jedheera Waaqayyo ofuma isaa Waaqayyo waan hojjetu qaba በራሱ እግዚአብሔር ይሰራል እያለ ስለዚህ መጠንቀቅ አለበት። በጥበብነት መንፈስ ማገልገል አለበት። በፍቅር ጃለላን ተጃጅሉ ቀም ጃለላን ጉተሙ ቀም ጅባል ሐሜኛ ወደዴ ቢነቴ ዋቀይ ሰሉማን በሌሱ ደንዳ ስሙምት ሲፍዳቴ በዱ ዳሜኝ ሲባቴ በደመና ዋቀዩ ኬሳ ጃልሉም ሲፍዳቴ በደመና ዋቀዩ ኬሳ ኤገኖ ዳናሶች ሆኑ ዋቀዩ ሰፈነ ሁበና ዳን ትዳዱበት ነገር ኤገኖ ዳን ደራሰ በዋቀዩ ኤገኖ ዳን ሶቻ ተጃጅልቶን ገጌስቶን ኤገኖ ዳን ሶቻ soba keessaniif eeggannoo godhaa. Sabni immoo tajaajiltoota keessaniif eeggannoo godhaa. Walii keessaniif eeggannoo godhaa. Fuula Waaqayyoon na jedha walii keessaniif eeggannoo godhaa. Warra walii isaaniif eeggannoo hin goonetu warra walii isaaniif safuu hin qabnetu jiru naan jedha Waaqayyo. Arrabni isaanii waraantee kan ta'e arrabni isaanii qoraattii kan ta'etu jiru naan qoraattii baala waraantee kan ta'e arrabni isaanii kan nama waraana kan wal waraana waraantee arraba nama tokko irratti bofan arga arraba nama tokko irratti qoraattiin arga. Maalennaan arraba isaaniitti qoraattii qaba kan nama waraana jechaan kan nama waraana dubbiidhaan kan nama waraana arraba isaaniirra diinni buufatee bofichi buufatee jechaan kan hojjetu dubbiidhaan kan hojjetu hamiidhaan kan hojjetu በኢየሱስ ስም ይሄ ቆረጥ በጌታ በኢየሱስ ስም ሀጭቱ አፉር arraba keenya raajitu arraba keessa raajitu ilaa keessuma namoota muraasa saba kana gidduu kan jiran arrabni isaanii qoraattii kan ta'e arrabni isaanii nama hamachuu male maqaa nama balleessuu male hangabiin qabneetu jira. Waaqayyo gara kootti deebi'aa jedhichi dubbadhu naan jedha. Arraba kanarraa bifa maqasiin arga. Maqasiin kun arraba kanarraa roonni bofa kana qoraattii kana arraba kanarraa roonni kutee baasuun arga. Waaqayyo akkas naan jedha. Yoo of kennan yoo gara kootti deebi'an isa arraba isaanii irratti waan hin taane biqile jireenya isaanii irratti warra waan hin taane biqile kan maqaa balleessii xuraa'ummaa diinni kan irratti moo'e kana irraan kutanaan jedha Waaqayyo. Dhiisaa obboloota dhiisaa keessaaf diidaan arrabni isaanii kan nagaa hin qabne ofii isaaniif nagaa hin qaban jarri kun ofii isaaniifis jeeqamtootadha. Namas kan jeeqan fuula Waaqayyoos kan gaddisiisan gara kootti deebi'aa. Deebitan yoo ta'e harka kun sirriitti erga jedha Waaqayyo. Addatti gara namoota sadii ol kan ta'antu jiru saba kana gidduu. Seexanni qodaa godhatee kan ittiin hojjetu. Seexanni meeshaa godhatee kan ittiin hojjetu. Fuula Waaqayyootti gufuu kan ta'an. Eebba Waaqayyootti gufuu kan ta'antu jiru. Gaarummaa kan morman gaarii kan morman otoo hin beekin haa ta'u otoo beekanii haa ta'u hammeenya itti gale diinatu itti gale qodaa isaan godhatee jira naan jedha Waaqayyo. Kan namoota jifatan kan namoota dhiibbatan dubartoota jarri kun dubartoota sadii tamalasuu wada geetaa waldaa kam keessaa teessa keessaa ta'e daandiin taane irra kan jirtu deebii gara Waaqayyootti. Arraba kee sirreeffadhu arraba kee adabadhu arraba kee irra kaayii kadhadhu Waaqayyoon. Burqaa tokko keessaa burqaan lama bahuu danda'a jedha sagalee Waaqayyo. Arrabni immoo badduudha. Sagalee Waaqayyootti dubbata. Arraba keenya kana hafuura qulqulluudhaan leenjisuu qabna. Sirreeffachuu qabna. Yoon ta'u ta'e arrabuma keenyatu gatii nu koffalchiisa. Arrabuma keessanatti gara du'aatti si geessa. Arrabuma keessanatti gara maraatummaatti si geessa. Arrabuma keessanatti gara kufaatitti si geessa. Baddi ofii kee badda malee eenyu nu fudhattee hin baddu. Waaqayyo ijoollee isaaf hin haafata. Waaqayyo saba isaaf hin haafata. Maashaallah magaalaa baadaadhaa makalaariyaa. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Guutaminsa hafuura qulqulluu kan jirrutti dubbachaa turre kadhachaas turre. Waaqayyo waa'ee biyya keenyaafis guutaminsa. Waa'ee mataa keenyaafis guutaminsa. Waa'ee waldaa kiristaanaafis guutaminsa. Guutuu wanta guutuu ta'een Waaqayyo gara kee gara jireenya kee gara tajaajila kee. Guutuu ni ta'e hafuura qulqulluudhaan si haa guutu. Guutamaa eebbifamaa ayyaanni Waaqayyoo